Daa'imman Arabaa wanti ishiin hojjettu mee ilaala. Mee daa'imuma kana ilaala waan godhaa jiru. Baay'ee waan nama dhibuudha dhugaa Waaqayyo. Adaraa keessan obboloota koo. Warroonni daa'ima qabdan daa'ima guddistan sirriitti of eeggannoo guddaa godhaa. Ija keessan daa'imman isaaniitirraa hin qabatina. Egaa shamaa harka fuunee kabajamtootaa fi daawwattoota hordoftoota keenya nageenyi koo kan jaalalaa fi kabajaa bakkaa fi lafa jirtan isiniif haa baay'atu. Anis obboleettiin keessan bakkaa fi lafa hin jirutti Waaqayyoof galannaa ga'u nagaa fayyaa kootidha. Isinis akka nagaa fayyaa taatan Waaqayyo irraa abdii guddaan qaba. Egaa warri mana keenya faaraa taatan laayik sheer gochuudhaan gara maamila keenyatti dabalamaa isiniin jenna. Viidiyoon hojjedhe irratti walee meeshaa kana hunda situ dhiqaa walee akkasitu godhaanaan jette obboleettiin keenya tokko asumarraani. Inna mana Arabaa jechuun kaa hundi keenya ni beekna gaafii hin qabu jechuudha. Meeshaa dhiquun, uffata miiccuun, hojjechuun gaafii hin qabu kaa. Namni biraa hin jiru, kaddaaman biraa hin jirtu. Kaddaaman anuma waan ta'eef anumatu dhiqaa jechuudha. Egaa gara viidiyoo si fideetti yeroon sin dabarse jechuudha. Akkuma jalqaba irratti argitan kana viidiyoo kana hanga xumuraatitti dhaggeeffadhaa. Rakkoolee gola madaamii keessatti isinitti dhufurraa of baraaraa isiniin jechuun asumarraan affeerraa kooti. Daa'imti kuni maal gochaa akka jiru namoonni viidiyoo jalqabaa irratti argitan kasiniif gale isiniif gala. Kasiniif hin galle immoo hubadhaa isiniin jedha. Wallaa'aa kan jedhanu kan baatirlaw kan jennu takka ni jirti. Yeroo tokko Itoophiyaa keessatti baatirlawudha natti fakkaata afaan Oromootiin kan fayyadamanii hin beeku. Wallaa'aa kan jedhamu mana Arabaa keessatti kan gaatiidhaan qabsiifnu jechuudha. Isa sanii soofaa irratti irraafatan maatiin jechuudha. Yeroo soofaa irratti irraafatan daa'imti kun fuudhee sooftiin hin jiraa achitti qabsiisa. Yeroo qabsiisu ni boba'e. Maatiin homtuu mana hin jiru. Erga fuxuurri nyaatameen boodadha. Fuxuurri nyaatamee yeroo ka'e hundi isaaniitu gara kutaa ofii galu. Haga sa'aatii 2 akkas hunduu hin bayyanatu namni ni rafa. Aga keessattuu ashaan azaanutti baay'een ni bayyanatu jechuudha. Saaloonitti homtuun argamu. Daa'ima kana qofatu akka carraa ta'ee jira jechuudha. Yeroo kana mucaan kun baatirlaw san fuudhee sooftii kanatti qabsiisa. Yeroo qabsiisu ni boba'e. Mucaan kun daa'ima xiqqishuudha. Bobaanan dasisa jedhee jechuudha. Yeroo dasisa jedhu sooftii kana baasaa irra godha jechuudha soofaa irratti. Yeroo godhu ibiddi kun dhaamaan deemne boba'aa deemee soofaa irratti qabachaa dhufe jechuudha. Yeroo kana mucaan kun ibiddi kun baay'achaa dhufnaan sooftii hunduma isaatu fuudhee irratti gadi naqee soofaan akkasitti qabate. Ani viidiyoo hunda hin galchine sababbiin isaa chaanaalii kootiif jechuudha. Inna manni saalooniin akkuma jiruun guutumaan guututti soofaan gubate. Maatiin aara arganiiti jechuudha kan arganii gadi ba'an. Manni muluun aaree jennaan maaltu gale jedhaniiti yeroo gadi fiiganii sarraatinyaan kushiinatti meeshaa micaarti. Meeshaa dhiqxii hin argine rakkoo kana eenyutti fiduu yaalarre sarraatinyaa hojjettu sanitti. Maaliif situ as jira akkamitti daa'ima kana dheenne akkamittiin ilaalle jedhanii gara ishiititti zorsisanii jechuudha. Sababa maaliitiif? Ishiidhaan hojii qabda hojjechaa jirtan jenna. Isaan rafassuun irriba isaaniitu caalee ishii hojjettu sanitti murame jechuudha. Haga fedhes yoo ta'e hojiin keessan hojii daa'ima qabaallee ta'uu yoo baate manni isinitti galta sun daa'imman jiraatte taanan wantoota daa'imman mana san keessatti balleessitu hundumtuu isin ilaallata nu ilaallata jechuudha. Anama mana kanatti gaheen kiyya daa'ima qabuu miti. Hojii hojjechuu tsidaatee tsadda'uu fi nyaata hojjechuudha. Garuu ijoolleen mana kana keessa jirtu rakkooleen ijoolleerra ga'u akkasumas wanti isaan balleechan wanti isaan godhan hundumtuu anuma ilaallata jechuudha. Isaan waan tokko yoo balleechanii jedhan isaaniin hin lolan anaan loluu jechuudha. Kanaaf yeroo hundumaa ani sammuu kiyya ijoollee biraallee hin dhabamsiisu. Ija kiyya keessattuu madaamiin hin jirtu taate homtuu mana hin jiru yoo ta'e ani ijoollee kanaaf jechuudha ijoollee keenya adaraa keessanii waaqni nu haa eegu waaqaa gaditti immoo dirqama nutillee of eeguu qabna jechuudha. Gola ormaa keessa hanga jirrutti waaqa gaditti of eeggannoo godhu daa'imman isaanirraa ija buqqifachuu dhiisu yeroo hundumaa qalbii keenya gara tokkotti sabasabachuudha jechuudha. Iniif galee gizee kutaa keenya galleen alatti aga kutaa keenya gallutti qalbii keenya sabasabannee ija keenya daa'imman irratti gochuudha malee qalbii keenya bakka dhibba yoo goone daa'imman tanarra rakkoo yoo ga'e yoo miidhamanii ishiitu kana godhe jedhanii nurratti dabaddamanii numa rakkoon itti dhufa jechuudha. Numa jechuudha. Kanaafi nutis immoo
biyya keenyatti nagaa fayyaa galuuf dirqama sammuu keenya ija daa'immanii irra godhachuu qabna. Eeguu qabna, laaluu qabna. Oduma hojjennu, oduma hojiin nutti baay'atu daa'ima isaanii maalirra akka jiran, maal akka gochaa jiran eeguu qabna jechuudha. Baay'ee tokko nama faafuu ijoolleen isaanii gizee tokko na yaadadha. Maalan ta'e isinitti fakkaate asitti bakkuma hin jiru kanatti madaamin xiyyanni tsoomti turte. Guyyaan wajja dureedha. Ramadaan osoo hin taane guyyaa wajja duree ni fi amusii akka sooman beektu isin hundumtuu wajja dureedha. Ni soomti jechuudha. Sa'aatiin azaanaa ga'u ga'e. Yeroo kanan ishiidhaan nyaata hojjedhee waa hunda xumureen buna daffiseen waa hunda godhee sana saaloonii geeche. Mucaan xiqqaan kun hin jira. Mucaa xiqqaan qaba jechuudha. Amma waggaa furguute. Inni kuni maal godhe gizee sarree bulukaan deema. Homtuun agarre turre. Buna ani achi godhe san bira dhaqee taa'ee jechuudha. Yeroo taa'u kana banuu hin danda'u. Beermuziin immoo kan banan sana odoon taane kan gubbaadhaan xaq godhanii qicarsanii hin jira. Warroonni beektanii beektu beermuziin tokko gubbaadhaan gadi bananii saniin booda qica isa ture. Mucaan kun akkuma taphaatitti gubbaa san irratti gadi tuqu hin baname. Inni hin qicarseene ol fuudhee gadi woo qabu dhaqeeta. Akkuma jiruun guutumaan guututti gizee luka isaati irratti of naqaa jiru tasa madaamin dhufte jechuudha. Ani biraan jiru. Laala waan yoo narraa qabuu barbaadu madaamii fidee ishiin dhufte jechuudha. Yeroo dhuftu ofirratti gadi naqaa jira. Jettee harka qabdi. Qaamni isaanii hin danda'u. Xiqqishumatu irratti gadi nam'e garuu isuma saniin oggasuma dhiiga uffatee irraa qunca'ee madaa'ee wanti xiqqishootu irratti jigee barra. Madaa'ee akka wayii ta'ee achi maal naan jette ree gizee sanii siille maaliif as gootee deemte? As gochuu hin qabdu. Agan dhufee taa'utti as gochuu hin qabdu. Badiin keeti jettee gara kootiitti murtee jechuudha. Iniif galee miti. Ani akka kiyyaatitti kan qopheechuu fi kiyya. Garuu dubbiin natti dhufee jechuudha. Innaa isaan baay'ee nama sababu. Keessattuu gizee madaamuun nurratti gizee baay'ee immoo maal na godha maal narratti taphata beektu daa'imti kun yeroo baay'ee na jalaa dhukata. Yeroo baay'ee na rifachiisa. Oduma nani waa hojjedhu yoo na biratti gatanii ani fi inni bichaan manatti hafne na jalaa dhukata. Gaafa barbaadee dhabee boo'ufaatu jira. Gaafa na boochisufaatu jira. Garuu yoo ilaalu xiqqishuu tana sammuun daa'ima isaanii maaloo waa baay'ee nama maraacha jechuudha. Daa'imti isaanii jechuun nama maraachiti. Maraattuu nama gootee qullaa nama oofti jechuudha. Ani mana daa'imman jirtu fi mana jaartii dulloomtee akkanuma lafa laftuu tokko hin jaaladhu jechuudha. Dhugaan sinipha jaartiin dulloomtellee akkanumatti kana godhii san godhii achi godhii as godhii namaan jetti jechuudha. Afaan walitti qabachuun beektu. Akkasumas daa'imtillee gadi taa'uun beektu. Siruma daa'imti isaanii gadi hin taa'an jechuudha. Amma daa'imti guyyaa taphachaa oolte galgala ni dadhabdee isaan garuu firaashii irraa gaciisanii ija isaanii walitti dunuunfatanii rafan jedhamee ilaalamutti tasallee hin ciisanis hin rafanis jechuudha. Baay'ee nama dadhabsiisu. Kanaaf obboloota koo waaqayyoon gaditti nuti sofeenna waaqayyos nu haa eegu adaraa keessan daa'ima isaanii maaragaan eegaa rakkoo ofitti fidinaa nagaadhaan biyya galaa obboloota keenya baay'eetu balaa daa'imaniitiin dhabame biyya ormaatitti lubbuun isaanii darbee siniin jedha adaraa keessanii egaa viidiyoo kiyya sumarraanan goolabaa turtiin wajjin gootaniif galatooma mana kana laayik sheer godhaa baay'ee.